Maqaan keessan guutuun eenyu, eessa dhalattanii, eessa jiraattanii ammas? Jechuu. Ayyee. Maasha Allah, bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim, Allahu huwa al-muwaffiqu. Maqaan kiyya ka haadha abbaan kiyya naa baasanii itti na yaamuu turan, ka ammallee addunyaan itti na yaamtu, Muusaa Hassan Abdiitiin jedhama. Maqaan keenya haqoosa'a hanaanis ta'a maal jedhama? Sheekh Muusaa Su'aalaa naan jedhan jechuudha. Maaliif ifin kanaan laqabaa godhame yooniif jettan, ani hodduu ilmii tanaan jaaladha. Sheekootii ilmii qabdus niin jaaladha. Keessaawuu sheekootii na barsiiftaniin jaaladha. Ammaas waanin ilmii tana jaaladhee gaafii siidhaa hoddummeessuun sheekaan gaafadhallee edoon ta'in darasoota wajjin shariikaa fa'aan hodduu gaafadha. Achumarraa akkuma taphaatti Muusaa Su'aalaa naan jedhan, sunumaan naa wajjin guddatee ammallee naa wajjin jira. Hodduun namaa immoo akka itti na beekan Sheekh Muusaa Su'aalaatiin na beekani. Qoosaa kiyya waanillee hin jibbu, waa dilasillee hin jaaladhu immoo. Maasha Allah. Bakka ittiin ammoo ani itti dhaladhe Jaarsoo, baha Hararge'ee Jaarsottiin dhaladhe. Jaarsoorraa immoo Aamma Ximaan bakka jedhan. Aamma Ximaamirraa immoo Taraaraa bakka jedhan. Achittiin dhaladhe. Achittiin guddadhe. Kitaaba immoo edoon mana keenya taa'uu achiihin sheekootii tiyya ta biyya teenyaa Sheekh Usmaan Yuusuffaa ka jedhamu, Haaji Muhammad Taraaraa kan jedhamu, isa allachuu Rabbi haa rahmatuu fi sheekootiin teenya suni mutabahari. Ilmiin isaanii ilmii bal'oo funuuna hundarraa'ee haasaawan mana keenya taa'ee sheekootii tiyyarra bobbaha'aa muktasarirraa kaasee ilaa minhaaj baaba shahaadaa hammaan ge'u mana keenyaa hin qara'ee ama 9. Maasha Allah. Anaa baaba shahaadaa ejju haati tiyya Rabbi haa rahmatuu fi akhiramtee achi dura bakka yuuniin dhaqa. Hoggaan dhaqe haadha tiyya tanaa wayira na jaalata, anillee niin jaaladha. Qaraatiin tiyyatunillee irra hodduun du'aa isiidhaatiini isuma tanarraa garaan danda'u isuma tana laaluuf edoon deebi'u. Hammaan fedhe yoon deemees oolee buluu hin danda'u, yoon ture baatii, yoon ture baatii lamarra turuu hin danda'u, isuma birattiin deebi'a. Sheekh Usmaanuma keenya san birattiin qara'a. Ama 9n bira qara'e hammaan baaba shahaadaa gehutti jechu. Minhaaju xaalibiin Nawaawiidha. Maasha Allah. Hoggaanii fi duuba anaa baaba shahaadaa jiru haati tiyya akhiraa deemte, Rabbi haa toluu fi garaan naaf jabaate deemeetiin Sheekh Usmaan waliyyii jedhanii Qarsaa Jaarsoodhaa dhaqe jechu. Hoggaan sheekha san bira dhaqu baaba shahaadaa irraa minaaj gadiin buuse, kitaaban gurguddaa warra fuqahaa mahalli faa waan jedhamu, tooshi faa waan jedhamu, fatluwaa faa waan jedhamu, bakka mazhaba fiqii keessatti sheekatti namaan jedhan, sheekha san birattiin bilcheeffadhee sheekha naan jedhanii. Isa bira hamminiin taa'e immoo amata 4 fi baatii 8n taa'e. Isaan kanaas Rabbi haa rahmatuu fi isaanis warra akhiraa deeme jechuudha. Maasha Allah. Sheekootiin tiyya hodduudha. 25 faani ga'an jechuudha. Allahu akbar. Maasha Allah. Marhaban. Maasha Allah. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairal jazaa. Asumaan seenaa gabaabduu isinitti hin tursiifnu sheeka keenya. Fanniilee qara'amte keessa fanniilee qaraatan gosa siidhaa asumaanuu akka nutilleen akkasumammaas barattoonni ilmiidhaalleen nutis fanni tana qaraana, fanni tana qaraana, fanni tana qaraana kuuni bijaan fanniilee sun maqaa nu dha'uu barbaanne gosawwan. Maasha Allah, duuba gaafiqii waan jedhamu sheekootii lamaan kana, Sheekh Usmaan lamaan kana irratti hin qara'e. Eegasii immoo Sheekh Usmaan waliyyii haqarsaa kaniin kitaaba gurguddaa warra fiqii bira bare kana biraa hin deeme. Isaan kana bira kitaaba gurguddaa warra fiqiidhaa hoggaaniif hin qara'u. Eegasii gaafas wanni hodduu qaramu fannal madihii jedhaniiti fanni tasawwufaa. Eegaan fanni tasawwufaa ammas qara'ee boodaahin Haaji Muhammad Taraaraa bira gad deebi'e. Isaan biratti immaas mutuuna kanaa fi muslim fa'aan bira qara'e. Eegaan jara kana isa bira qara'e ammaas ajarrumii fi mutammimii fi alfiyaa fa'aadhaan bira qara'e. Isaan bira hoggaaniif hin deemin maas Sheekh Usmaan tokko, Sheekh Usmaan Ahmad Umar jennaani, dhalattuun isaa warra Maammooti, teessoon isaa ammoo Baabbile, naafi inni ilmaan eessummaniiti, sheekha ajaa'ibaati. Inninis darasaa Sheekh Usmaan Booseysaa jedhaniin. Arabiyyaa tana hodduu beeka. Arabiyyaan isaa Faatihaa malee hin jedhamu. Akkasittiin duuba guun isa bira dhaqe tafsiiraa sirraan deebi'ee sheekha kanaanis tajriidiin isa qaraasise isa biratti ammaas tafsiiraan irra deebi'ee ammaas ajarrumaa sirraan deebi'ee mutammimaa sirraan deebi'ee alfiya tamna maalikiis isa birattiin irra deebi'e. Yoggaaniifiin ammaas isa kana biraa deeme isa dhayne Sheekh Aadam xiqqaa jedhanii Sheekh Aadam xiqqaa tokko haa jedhan sigicha biyya jedhan tarafaa daree kana isa bira teenye darasaan isaa wahirra hodduudha isaan biratti wanni qaraane Abaa Daawudii fi Tirmizii qaraane Bukhaarii Muslimii bira caqafanne jechuudha. Achi eeguunii fi deemne ammas Haaji Muhammad Taraaraa san bira deebine. Isa birattiin ammas fanni sarfiirraa laamiyaa fi baharaaqii qare. Eegasi ammas isaan biraa deemneeti hunnoo daammoota Sheekh Isaa biratti akkasuma tooshiit irra deebi'e. Tooshii warra fiqii irra deebi'ee ammas laamiyaa warra sarfii tanaa fi baharaaqii kanaa isa bira deebi'e. Akkasumaan ammas eeguu isa biraa deemne edoo isa bira hin dhaqin amma Sheekh Ahmad Yoonis jedhaniini Sheekh Ahmad Yoonis ka jedhamu bira teenye hara xinniqqeedha. Isa biratti zubaffaa qaraane. Achii deemne ammas Sheekh Aadam shariika Sheekh Aadam hammarroo sheekha keenya Rabbi haa rammatuufi isa birattis ammas minaaj fa'aan qare. Sheekh Aadam Baallaa kan ammaa hojii. Sheekh Aadam Baallaa kan ammaa hojii. Maashaallah. Ammas akkasuma olluma Sheekh Aadam Baallaa kana Sheekh Umar Noonnuu birattis ammas fatluwaa faadhaan irra deebi'e. Eegasii duuba isaan biraa deemne sheekha tokko. Sheekh Ibraahim Ahmad Umar jedhaniini erer taa'a. Isaan san birattis musxalaahaas ni qare. Akkasuma immoo usuul alfiqii illee ni qare. Akkasuma immoo muslimii sirraan deebi'e. Sheekh Ibraahim hoo erer kana? Amma jiru kana. Maashaallah. Akkasitti gaa duuba achiin duratti ammoo maashaallah. Sheekh Muhammad Amin Karroo birattis ni barattanii. Sheekh Muhammad Amin Karroodhaa hundaa fa'aan irra qaree duri gaasun. Akkasuma ammaan saqaree jedhanii Sheekh Aadam Sheekh Mahmud Guddaa jedhanii sheekha tokko haa ajaa'ibaati isaan birattis fiqiidhaa fi hadiisa hedduu qaraani. Ammas eegasii deebinee sheekha tokko biratti Ibnu Maajahiis qara'aatii Abi Daawud illee caqafanne. Akkasuma ammaa Sheekh Aadam xiqqaa aakhirame kasigichaa kaniin joosan bira deebine. Oggaanii fi bira deebine sunana hunda ni dhaggeeffanne. Kanuma qaraanee jirru. Eduma kana jennuu gaa duuba ifiifuu qaraasisuudhaaf gatteenye kunoo gaa Rabbiin armaan nu hafe. Maashaallah. Deeminsa isin yaata warra gorsarraa fudhatu Rabbi nu haa godhu nutis warra ilmiidhaaf akkasii yaa'u nu haa godhu jecha. Gaafa duraa ulamaa'in teenyarra guddaan karaa ashaa'iraatii fi karuma warra gartee tasawwufaa akkuma ilmi tasawwufaa baranne tan isaan jiranii mee karaa toohidaas dhufuun keessan karaa aqiidaadhaas dhufuun keessan akkamiin? Naam naam sheekha tokko haa ajaa'ibaa kaniin hin jaalatinii jira. Silallee irraanfachuun taane irruma tarkaanfadhe immoo durii ammoo nuti durii ulamaan akkuma jirtutti ulamaan teenya hedduu ashaa'ira. Ashaa'iraanii fi sunni wanni isaan itti wal kallafan waan xiqqasho. Ahlu sunna wal jamaa hoggu jedhan alladhiina yaquuluuna al-iimaanu qawlun billisaan wa tasdiiqun bilqalbi wa amalun biljawaarihi yazdaadu bittaa'a wa yanqusu bilmaali wa yanqusu bilmaasiya. Walaakin al-iimaanu juz'un laa yatajazza. Iimaanni kuni amalli kuni juz'ii iimaana irraa taate jenna nuti. Ammoo uummanni ashaa'iraa keenya kun ulamaan teenya ta dura akka jedhan al-iimaanu qawlun billisaan wa tasdiiqun bilqalbi wal amalu matluubun likamaali iimaani jedhan. Likamaali iimaani maafi min al-iimaani dhawwal dhabne. Nuti immoo min al-iimaani jenna sheekotiin teenya gurguddoon tuni likamaali iimaani jedhan. Bidaa dalaguu fi gaa yeroo sanitti waa hedduu haa aqiidaadhaatti as deemuu dhabuudhaaf haa jiru. Duuba gaafa san keessatti wanni jiru inshaa Allah wanni jiru maashaa Allah wanni jiru khullasni aqiidaan khullasni kuni Lakkumaan mi'aawaa lakkumaan mi'aawaa deema. Iddoo mi'aawaa deemuu hedduu namni nuti irratti dammayne sheeka keenya muhaddisalaa sirii tokko bahara diinka jedhan Sheekh Abdallaa Tuqoo kan jedhamu isarra dammayne isarra gama aqiidaa as deebi'uun taate. Akkasuma wajji ammaas nuti gama aqiidaa qaceellee deebi'uun keenya dammaquun keenya Qur'aana fahamumaa fi hadiisa fahamu. Akkasuma ammaas gama aqiidaa as deebi'uun keenya kitaaba rasaa'ila ulamaan teenya gurguddoon dur warri ka Ibnu Baaz faan warri ka Sheekhul Islaam faan warri ka Muhammad Abdul faan Rabbi haa rahmatuu fi kaayan kitaaba isaanii agarraan eega Qur'aanatti dammayne booda kanaan nu dammayse. Eega sheekni keenya guddaan sun nu dammayse booda akkasuma karaan nu diriire akkasuma maashaa Allah dhugaa agarre majaazis dinne shirkiidhaas dinne aadaas diiniin faallaatis firraa dinne jechuudha. Allahu akbar maashaa Allah baarakallahu fiikum. Sheeka keenya asumaan biyyarraa akka ammaan duratti sababa rakkattanii biyyarraa bahuu taraa lama fa'aa hijiraan teessan akka hijiraa sahabaadhaa al-hijratul ula athaaniyaa inni habashaa lakkoofnutti taraa lama biyya tanarraa baatanii ja'anii mee taraa duraa akkamitti baatanii taraa lammaffaa akkamitti baatan? Maasha Allah awwalan mootummaan dhufaa dabraan dur tokkolleen kan diin kana jaalatu hin jiru asirrattuu warra toohiidaa warra aqiidaa dhugaatiin deemu kana suufiyyoota harkatti laataa fi takkaa mootummaan dhufaa dabraan nu dhiisee hin jiru nuti. Gaafa Haile Sillaaseetis ani hedduu na rakkan hammaanii fi basaasa nu keessa godhanii nu keessa taa'utti hamma as ba'anii addaatanii qaraatii nuti bakka nuti qaraanu tanaan meerachaa oolanii waan nu qaraanu tana dhaggeeffatan takkatti. Gaafa immoo darguu geenyaan gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam geenyaan hedduu tarkaanfii nutti fuudhanii irra jabaattee jechuudha. Irra jabaattee fitinaan irra jabaattee rakkoon irra jabaattee sabriinis gaada sabbarree sabbarree sabriin jabaatte firraa irraa yaane. Ogurraa yaane biyya Soomaalii baane. Nu hedduu ulamaa nu hedduu dhaabbe. Shee Adam keenya baan Shee Adam Ahmad Hammarroo Rabbi haa rahmatuu fi isaan biyyaan deeme. Ammoo ulamaan hedduudhaan biyyaa deeme akkasi biyya Soomaalii teenye akkasitti waan teenye oggu teenye hedduu teenye amma sadii faani ta'a. Oggaanii fi oggu Soomaalii wal cabsite achii bakka dhabne firra irii ol deebine. Warra wajjiniin biyyaa yaane hedduu karaa kana akka gatanillee ni jiru. Hedduu warra biyyaa wajji yaane oggu ol deebi'an kaidhaan illee ni jiru. Amma abbaa Badrii Doolaalfaa Sheekh Muhammad Doolaalfaa karaa kanatti geessa. Rahimahullah. Takka akkasitti biyyaa baanee diiniin bakka dhabneetuma rakkannee yaane deemuun sunillee gaa deemuma saabaan biyyaa deemte fakkaata. Lammaffaa tarra daranii rakkoon diinittis irra daranii ulamattis irra daranii gaafa dhuficha Ihaadiq. Dhufichi Ihaadiq ammoo maal je'e amma diin biyya Itoophiyaadhaan jiru suufumaa je'e. Suufii malee Itoophiyaan diin Itoophiyaadhaan wal fakkaatan diin Itoophiyaa fakkaatu suufii malee hin jiru je'ee nama tokko Abdallaa Habashii jedhan tokko deemanii biyya alaa Lubnaan irraa fidan. Oggu Lubnaan irraa fidan biyya Ameerikaa meeratee biyya warra banii Israa'el Yahudaa meeratee eegasii duuba biyya Itoophiyaa dhufe. Oguu yoo biyya Ameerikaa oguu dhaquus masqalaan dhiyeessan. Oguunii fi biyya Yahudaa dhufuus masqalaan dhiyeessan. Itoophiyaa hoggaanii fi dhufuus akkasuma mallas masqalaan dhiyeesse. Yoggaanii fi dhufe duuba diin biyya tahaa tanaa tahu anaa deemaanii je'e akkasitti ulamaa warra sunni hunda aduwwii godhatanii mootummaa nu diree mootummaan nu jala seene. Asumaan osoo inni as hin geenye idduudhatti kan jabuuti dheeyxanii jira. Afigaa ammaan kana gaa ihaati kana keessa. Haa kun boodaaf hin jedhe. Ihaati kana keessa jabaattee oguu jabaatte marraa shan na hidhe ani yaadi. Oguu marraa shan na hidhe yoggaa boodaa baafadhee jabuuti jijjigo seenee jijjigoon hargeysa seenee hargeysa kitaaba hedduu qaraasisee sheekottii su'uudiidhaa hargeysa wal barree eegaaniif kana taate deemtee jabuuti dhuftu malee jedhanii jabuuti nageessanii achi jabuuti amma 4 fi wayiin taa'e Achitti isaaniitu na masruufa, isaanii marraa lamallee makka na geesse.